Audio Jungle. Roofata irratti kan isaan dhufanii sagantaa irraallee gahuu dadhabanii dhibee ulfaataa ture kan isaan ittiin dhukkubsatan kaleessumallee ukkaamsee qabee ture. Baay'ee rakkisaa keessa turan yeroo buleessi keenya kaleessa fidee dhufu mana dhufanii nakaasanii as fidanii dubbichi ulfaataa waan ta'eef hin dhufee kadhadhee fi nama akkasitti amma iddoo kana dhaabbatan ture. Mee obboleettiin kaleessa fidee jirti? Ishiin hin jirtu obboleettii ishiitu jirti. Ishee mee akkam si godha ture waggaa meeqa isin dhukkubaa ture? Dhukkubni koo kanarraa bara baay'eedha lakkaa'ee hin fidu akkaataan isaan galu jechuudha. Qorichuma dhimma kanas na fidaniiru xeenaa xaabaanaan yaallamaan amma mootummaa narra caccaalee yeroo kanaan dura kadhatatti narra caba jechuudha. Yeroo kadhata yeroo deddeebi'u in kadhannas tajaajiltoonnis immoo yeroo kadhatan nannaqaa bakka dhukkubni sun dhukkuba baay'atu waaqayyo harki waaqayyo narraa harcaasee nagaa ta'ee erga nagaa ta'ee immoo gammadee kaayyoo koo itti fufeetti booddee kana qorumsumti biyya lafaa kun mana tokko keessa obboleessi koos karaa amantiin keenya tokkoo miti. Karaadhuma sanaan bakka jireenyi koo maammaa dhufee amantii koo sanarraa nan dadhabe jechuudha. Kadhatan duraanis kadhatu nan dadhabe. Erga ani dadhabeetti dhukkubichi inni kanaan dura na dhiise sun luka isaanirratti jabeeffatee abdii na kutachiise jechuudha. Dhukkubichi erga na kutachiise bakka ani harki waaqayyo sa'aatii na biraa dhufee toonan fayyisu jedhe jechuudha. Humna waaqayyoo haraara waaqayyoo isa bara baay'ee anaa fi maatii koo lafa hin taaneen waamee boolla keessaa biyyee nurraa dachaasee na fayyise sana na dagachiise jechuudha. Diinni koo achumee na taasisee akka waa'eedhuma rakkinaa gungumu na taasise jechuudha. Dheengadda garuu haati manaa mucaa kooti. Tajaajilaan haadha keetii kadhadhu naan jedhee dhufee abjuudhaan natti hin kadhannaaf jettee kadhachii walumaan kadhatanii asii natti bilbile jechuudha. Natti bilbilee kootu raajiin hin jiraa siifan kadhachiisaa naan jedhe jechuudha. Moo raajiin bara kanaa ammanumaa miti bakka ani kaan achi abdii kutadhe waa'ee raajotaa sotuma hin fayyudha jedhanii hin du'anii namoonni baay'een shalalanii otoo ciisanuu akkasumatti akkuma arginu sanatti namoota baay'eetu du'e naannoo keenyarraa. Maal amma isa kana hin jedhee garuu akkasitti fudhadhe jechuudha. Akkasii miti naan jedhee mucaan koo na waan motoraan dhufee na fuudhe jechuudha. Manaa bakka hin ciisu guyyaa waaqayyoo naaf dhufe mana na kaasee gizee karaarra geenyu amma eessa na geessitaa hin jedhe jechuudha. Otoon mana hin bahin yaa waaqayyoo hin jedhe jechuudha. Ani garuu lafa naqus hin beeku dhukkubsadheetu manciisa kai jennaan man ka'ee gooftaa koo waa'ee koo kanatti ati darbi jedheetu manaa ka'ee ijoolleen na tirfitee lafa motorri ga'utti na geessite na fide jechuudha. Yeroo na fidee asiin na ga'us immoo akkana waldaa si geessaa naan jennaan waldaa kanaa miti mana yaalaa na geessi hin jedhee jechuudha. Asiin ishii sin geessaa naan jedhee galgala mee yoo fayyuu baattee hin dhaxxaa foottu achumas si geessaa naan jedhee sammuun koo kun natti jiru. Gurbaan tokkollee sirriitti qabe. Eshi
sammuun koo kun natti hin jiru yoon achan dhaabbadha jedhe danda'ee dhaabadhu darbatee darbata jechuudha. Laphee koo kana jalaa immoo ka'ee inni laphee koo kana jalaa ka'ee qaama koo kana hunduma habboomee harka koo kana keessa narraa cabsaa qaama miila koos narraa cabsaa bakka jireenyi koo kun narra caalaa dhufe jechuudha. Asii nani meeqaa fe'eeyyuu ani garuu manuma yaalaa nageessitaa jedhee dhufe giseen as ga'u waaqayyoof galannaa ta'u nama isaa kanaafis immoo jabinnaa ta'u yeroo dhuma inni naa kadhatu sana keessatti sammuun koo kana keessaa dhangala'aa dhufe jechuudha. Alan nan akkana sosocho'inee fayyitanii naan jedhee giseen na gaggaafatu ani gammachuus ta'ee akalaatiin koo kun waan of na wallaale jechuudha. Asiin garuu naan galleen jedhee kadhataa gisee dhaqu ofuma keessaan dhabe jechuudha dhukkuba sana. Eda garuu nagaadhaan rafee buna kanaan dura dhiise sanas dhugee biddeenis nyaadhee bishaanis dhugee. Buna amma bergadiiftanii? Amma bergadiiftanii buna? Buna yeroo nama dhukubee na dhukkubu kanan bakka nan dhiisa torbii tokkos torbii lamas dhiisetuman immoo hin danda'u itti deddeebi'a. Jechuu kana garuu baay'ee waan natti guddee nan dhiise jechuudha dhugaatii masaa. Akkasittiin fayyee. Amma nagaa keessan? Nagaa gooti. Eda nagaadhaa bultan? Eda nagaadha nan bulee. Harka walitti buusaa galateeffadhaa fi waaqayyoo. Jedhanii akka isaan hin fayyineef akka isaan hin waan dhufaniif hin milkoomneef karaa baay'ee kan inni ittiin mormaa ture. Taanaadha. Lafa naa kadhatamu nageessii caalaa mana yaala nageessiidha kan isaan keessoon isaanii barbaadu. Obboleessumti isaanii immoo humnumaan yoo hin fayyitu ta'e mana yaalaan deebisee geessa ittiin jedheeti kan inni iddoo kanatti. Lafa nama baay'ee jirutti iyyuu immoo miti. Obboleessi keenya humnumaan akka kana dhugudheennaanii karaa dheeraa kana amma deemanii fan gooftaan immoo isaan hin qaalessine isa isaan fayyiseef ammallee mataa gararraatti harka walitti buusaa gooftii jaallatudha. Karena dhugaa baatu isaa ta'a nagaan naqaa namni itti nama tokko qofaaf hin eeyyaman dhiyeetu.